Qamadiin biyyuma kan keenyatti argama jennee waan yaadneen qabnu yeroo kana mitiiti gannumattiyyuu argama jennee waan yaadne miti. Qamadiin diinagdee qofa otoo hin taane rasaasa keenyaa dhaadannoo jedhu kan jalqabne jechuudha. Waaqee jirmaatu qabe jechuun oomishi firee keenyaa akkuma jirutti badee jechuu hin dandeenye. Baay'ee bu'aan isaa gaarii baay'ee ammaan sirumattuu keechaa bara kana keessa faana gammadee. Qonnaan bulaan kun qamadii oomishee galchee dheeduma isaa gabaa fuudhee deemuu irra jiraata. Doolaaras argachuu qabna. Doolaaraaf kan nuti alatti baasnus alergee keenyas bakka buusuu qabnaadha jechuudha. Qamadii kana nuu kennuudhaan harka keenya haqaqaniitu wantootan fedhan wantootan garaa garaa biyya kana irratti ka'aa turan. Biyya keenyaa fi qamadiin midhaan tarsiimoodha. Gagutu ni qottas, ni haramtas, ni haamtas. Ni sassaabdas. Gaafa qamadiin tun hin dhufin jechuun ablee naata jennee jirti. Jaarsaan wal lola. Seeraan gurguran yoo jenne aamlee nuu kennaa isa dhufus immoo harka caalaan immoo qonna jenneeti kan amdee qabnu. Biyyee gabbataa fi bishaan gahaa biyya alaatti ergaa qamadii immoo gargaarsaan jiraataa turre. Kuni booda tafummaadha. Yeroo itti qamadiin nu oomishne jennu kun hanga qonnaan bulaatti gadi bu'amee sassaabamee seeraan labba'u jiraa jechuudha. Seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif. Oomishti qamadii gannaa kan qamadii bonaatiin caalameera jechuudha.